Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akam jirtu daawwattoota channel YouTube Abduu Jimmaa jala jirtan hundi keessan baga nagaa dhuftan isiniin jedha. Daawwattoota keenya akkaataa maqaa Facebook jijjiirrachuu dandeessan. Akkasuma akkaataa maqaa Facebook itti jijjiirrachuu dandeessan isin agarsiisa. Hundi keessan na hordofaa isiniin jedha. Warri haaraa taatan subscribe godhaatii maatii channel kootitti dabalamaa isiniin jedha. Channel YouTube irratti Abduu Jimmaa jettanii barreeffattanii Abduu Jimmaa jettanii yoo barreeffatan channel kan koosni baasaa subscribe godhaatii maatii channel kootitti dabalamaa isiniin jedha. Warri maamila kootatan yookaan immoo maatii kootatan like tuquudhaan share naa godhaa isiniin jedha. Maqaa Facebook jijjiiruudhaaf gaa Facebook bilbila keessanii ranni seentu maqaa Facebook jijjiirrachuudhaaf Facebook bilbila keessanii irra eegasseentanii daawwattoota keenya karaa sirrii ta'een akkaataa isin itti jijjiirrachuu dandeessan waliin ilaalla. Akkasuma barnoota hedduu jira channel kan koo jala. Facebook bilbila keessaniitti maqaa jijjiirrachuudhaaf gaa Facebook bilbila keessanii irra eegasseentanii daawwattoota keenya haala kanaan maqaa itti jijjiiruudhaaf gaa harka mirgaa kanarra tuqaa sadii jirti. Bakka yeroo takka ni tuqxu. Bakka yookaan immoo profile keessan irra yeroo takkaaf okay itti gootu isiniin jedha. Facebook akkisan maqaa itti jijjiiruudhaaf tuqaa sadii asirra jirtu kana yeroo takka eegatu tuqxanii daawwattoota keenya haala kanaan fidees ni baasa. Tuqaa sadii kana eegatu tuqxanii haala kanaan isin baasee setting privacy ka jiru macarashaa ni jira gara gadi kana setting privacy ka jiru tuqxu achi gaatanii setting ka jiru ni jira asirra yeroo takkaaf ni tuqxu ammallee setting ka jiru kana yeroo takkaaf ni tuqxu maqaa itti jijjiiruudhaaf jechuudha Facebook keessanitti. Maqaa Facebook jijjiirrachuudhaaf gaa haala kanaan eegatu tuqxanii kaatanii personal information ka jiru asirra ni jira. Haala kana yeroo inni isin baase personal information ka jiru kana yeroo takkaaf okay itti gootu isin jedha ammallee. Haala kanaan yeroo isin okay itti gootan haala kanaan fide isin baasa. Barreeffama haala kanaan xiyya sadii ammoo afur isin baasa. Name ka jedhee fi maqaa Facebook irraa qabdan isin baasa. Akkasuma xiyya fiillafiitii jirtu kana xiyya fiillafiitii yeroo takka ni tuqxu bakka maqaa keessanii ka Facebook duraan jiru fiillafiitii xiyya jiru kana yeroo tokko okay itti ni gootu. Yeroo isin okay itti gootan haala kanaan gara fuuldaatti sinoofa Facebook keessan keessa maqaa isin Facebook irraa qabdan isin baasa. Akkasuma maqaa Facebook jijjiiruudhaaf gaa maqaa keessan ka duraa erga tuqxanii ka duraanii kana irraanii haqxuun isin jedha haala kanaan. Irraa haqxanii tumayyuu maqaa Facebook hamman kana itti kaawwachuu barbaadan ka itti jijjiiruu barbaadan kana asirratti jijjiirtu jechuudha. Gara oliitti first name ka jedhutti maqaa keessan bichaa ni barreessitu. Gara siqxanii immoo surname ka jedhu kana haqxanii ammallee maqaa abbaa keessanii ka Facebook irratti jijjiirrachuu barbaadan jechuudha. Maqaa Facebook ka abbaa keessanii irratti jijjiirrachuu barbaadan irratti jijjiirtanii kaatanii review ka jedhu ganjallaa kana ni jira. Review change ka jedhu kana yeroo takkaaf ni tuqxu yeroo takkaaf eega maqaa keessatti jijjiirtanii kaatanii review kana tuqxanii kaatanii haala kana isi gaafata abbaan Facebook kana maqaa jijjiiraa jiru isin ta'uu beekuudhaaf paaspoortii Facebook keessanii isin gaafata. Paaspoortii Facebook keessanii isin gaafata asirratti paaspoortii Facebook keessanii itti naqxu asirratti paaspoortii Facebook keessanii itti naqxuun isin jedha haala kanaan paaspoortii Facebook keessanii eegatti naqxanii kaatanii gaa save change ka jedhu sida asirratti save change ka jedhu isin baasa. Haala kanaan yeroo isin paaspoortii haala kanaan paaspoortii itti naqxanii kaatanii ganjallaa kanaa ka jirtu eegatu tuqxanii haala kanaan isin baasa. Yeroo isin paaspoortii naqxanii fixanii kaatan haala kanaan maqaa Facebook keessanii isin jijjiiramee jira jechuudha. Haala kanaan maqaa Facebook keessanii jijjiirrachuu dandeessu isin jira. Haala karaa sirrii ta'een maqaa Facebook keessanii haala kanaan itti jijjiirrachuu dandeessuun isin jedha. Daawwattoota keenya hundi keessan haala kanaan maqaa Facebook keessanii jijjiiradhaan isin jedha. Warri jijjiirratanii hin jirre haala kanaan maqaa Facebook keessanii jijjiiradhaati itti fayyadamaa isin jedha. Daawwattoota keenya egaa haala kanaan maqaa keessan jijjiirratanii egaa kaatanii daawwattoota keenya dudduubatti deebisanii maqaa keessan ka Facebook irra jiru kana ilaallachuu dandeessu isin jedha. Dudduubatti deebisanii full name ka jedhe haala kanaan jijjiirratanii kaatanii dudduubatti yeroo deebitan maqaa Facebook eega jijjiirrattee kaatanii dudduubatti deebisanii profile irra yeroo takkaaf ni tuqxu. Profile keessan irra eega tuqxanii haala kanaan maqaa keessan maqaa Facebook keessanii isin jijjiiramuu danda'a isin jedha. Haala kanaan warri maqaa jijjiirratanii hin beekne haala kanaan Facebook keessan maqaa itti jijjiiradhaati haala kanaan itti fayyadamaa hundi keessanuu isin jedha. Warri channel kootiif haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii channel kootiitti dabalamaa isin jedha. Warri immoo subscribe gootee qabdan viidiyoo koo like gochuu irraanfatina. Akkasuma warri haaraa taatan gara hundaan dhagaa jirtanu viidiyoo hedduutu YouTube koo jala jira. Jala seentanii YouTube kan koo jala seentanii bakka YouTube gubbaarratti Abduu Jimmaa jettanii yoo barreessitan channel YouTube kootii fidees ni baasa. Channel YouTube kootii jala yeroo seentanu profile kana tuqxanii jechuudha. Channel YouTube kootii jala seentanii viidiyoo hedduudha ka Gmail wal qabate ka Facebook wal qabate akkasuma viidiyoo baay'ee isin fayyadu jala jira. Haala kanaan jala seenaatii hundi keessan playlist ni qaba. YouTube jala warri hin beekne viidiyoo isin jala argattan viidiyoo isin fayyadu yookaan viidiyoo isin gargaaru jala argachuu dandeessanii akka kanaan jala baradhaa isin jedha. Hundi keessanuu viidiyoo koo like gochuudhaan na gargaaraan jedha. Barnoonni keenya irraa asumatti dhaabbata hanga walitti deebinutti